keenya tolchiyaa yolee Sarfazatiya yoleo mareo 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 mari nubeya yoleo mareo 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 yoleo mareo mareo gada melbadi sigarana yoleo
Jalan dulu. Gunung Pasang ikan. Boleh nikah tuh. Bisa marga yang kaya nawan jalan ini bisa merapan. Kita tinggal tidak. Kedar bagus tuh. Kagak jalan, dulu. Dulu foto. Jalan mamba di surat ana. Boleh. Baga geessan guyyaa kana. Baga bookaa. Boruu gannaarra baga bookaa birratti baatan jedha Oromoon yeroo wal eebbisu ganna baccatti gannaa keessa gara bookaa birra ganni dukkana Oromoon yeroo dubbatu dukkanummaan isaa maal yoo jenne ganna firri wal arguu hin danda'u. Galaana guutaan rooba fageenyatti lafa fagoo warra jiru fira isaallee arguu hin danda'u. Kanaaf baga geessa ka'e gabaabumatti baga geessan jechuu barbaada. Irreechi maa inni yoo jenne namoonni tokko tokko bifa addaatiin hiiku garuu irreechi nu biratti Oromoo biratti yoo hiikamu irreechi milkiidha malee irreechi shirkii miti. Irreechi bakka itti Oromoon waggaatti fakkeenyaaf biyya keenyatti hora bushooftuu yookaan hora Arsadii jedhamu kanatti wal ga'anii waggaatti waaqa isaaniif galata dhiyeessaniif. Kanaaf guyyaan suni guyyaa gammachuu, guyyaa bilisummaati. Guyyaa dhalli namaa kaabaa kibbaa bahaa dhihaa Oromoo kutaalee 11 marsaa itti wal argu. Kanaaf nuti irreechi milkiidha jechuudha. Shirkii miti milkiidha jennee ibsina jechuudha. Kanarraa warroonni hafan itti kufanii galatooma. Eshi galatooma akkuma beekamu irreecha nagaati. Irreechi jaalalaati. Nuti diinonni keenya yeroo baay'ee Oromoo kana gargar baasuuf jedhanii amantaadhaan gargar baasuudhaaf Oromoo kana akka mataan isaa waliin qabanne amantaadhaan gargar baasanii akka iddoo tokkotti gammachuu isaa akka ibsanne waggoota baay'eedhaaf nurratti hojjechaa turani. Hojiin isaan hojjetan sun immoo hin milkoofne garuu akkuma argitan har'as Oromoon tokkoomee Oromoon tokko ta'ee aadaa isaatiin aadaa akkuma naannoo isaatiitti akkasitti bareedee bakka adda addaatti walitti dhufee aadaa isaa kabajachaa jira. Uummanni Oromoo immoo wanti kun irreechi kun wanti ammaatti isin argitan irratti irreechi kun amma har'aa gootti Waaqayyo kadhata malee Rabbi isaa kadhata malee waan biraan qabu. Diinonni garuu akka amalkoo biraa godhanii akka waan qaalichaa jedhanii waan adda addaa maqaa baasanii yaada adda addaatiin akka Oromoon tokko hin taane Oromoon kun akka wal qabatee tokkummaan oole yoo Oromoo tokko ta'e nu balleessu kan jedhu irraa ka'anii haala adda addaatiin Oromoo kana maqaa isaa balleessuudhaaf saba qulqulluu kana maqaa balleessuudhaaf gara adda addaatiin diinonni keenya socho'aa turanii garuu har'as baga akkasitti bareeddanii baga irra haantanii baga gammaddanii isin jechuu barbaade. Kanatti anseedhaan egaa mee ganna gurraacha baatanii baga booqaa birraa argitan. Ammas Oromoon keenya tokko haa ta'u, Oromoon tokko haa ta'u, Oromoon tokko haa ta'u, mirgaan haa galu, mirgaan haa galu, mirgaan haa galu. Yaa Waaqayyo Oromoo tokko taasisi, yaa Waaqayyo Oromoo tokko taasisi, yaa Waaqayyo Oromoo tokko taasisi, yaa Waaqayyo mee isa mirga isaatiif bilisummaa isaatiif falmatus yaa Waaqa hirree kenniifiiti. Olaantummaa isaa jabeessi, olaantummaa isaa jabeessi. Milkiidhaan haa galu, milkiidhaan haa galu, haa milkoomu. Nagaadhaan galaa eebbifamaa Waaqayyo sinaa eebbisu, Rabbi sinaa eebbisu. Irreeffadhaa irreechi kan keenya aadaa keenyaan bulaa ittiin hoolaa bulaa galatooma. Kalcha baga bara
Haaraa bara 2023 seenjee irreessi baranaa kan bara egeressiniif haa ta'u jabaatu kan nagaan oole nagaan nu haabu ganyaa sharranyaa nurraa qabu afaan keenya tokko nuuf haa godhu aadaa keenya aadaa guddifannee xaarraa kan immoo balaan ta'u rabbiin nurraa haa kaasu afaan keenya wal waa beeku guddaan keenya nu haa bu'u xiqqaan keenya nu haa guddatu irreessi aadaa Oromooti irree keenya nu haa jabeessu kan nuun taane nurraa haa kaasu biyya keenya illee biyya nagaa nuuf haa godhu kan namaaf hin taane nurraa haa kaasu kan sa'aan taane nurraa haa kaasu kan malkaaf hin taane nurraa haa kaasu immoo tokkummaa keenya tokkummaa nagaa nuuf haa godhu afaan keenya wal waa beeku xiqqaa guddaa keenya nu haa eegu kan nagaan baane mana nagaatti gara okkara. Ayyee yaa Waaqa Waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaalee immoo garaa taliilaa waan nagaan oolle nagaan nu haa bulchu amma ammaata nurraa qabu tolaa nutti haa qabu biyya keenya nagaa haa godhu Oromoo tokko haa godhu ilma abbaa haa beeku abbaan ilma haa beeku intalli haadha haa beeku haati intala haa beeku egaa kunoo asitti babbareedanii guyyaa kana ga'uu keessaniif Waaqayyo sin haa eebbisu egaa bakka nani wallaalee Waaqayyo itti haa guutu.